بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. سورة الإخلاص بقلنا الإخلاص يجتم سورة الإخلاصين مال قرتي سمي بقلنا الإخلاص جتي قرتي الإخلاص يردوبا كيف نجراري لأما أيوة إخلاص يجتون قل ليس جتشارا أما عبادتكم ما ربي قل ليسني توحيد ربي قل ليسني ربوبي ما ربي قل ليسني أكسم ما سيس ألوهي ما ربي قل ليسو إذ كيساك أبدجان سوران تن سورة براتين أدجان نمايسين ثلث قرآنات كتوب تجراني رسول صلى الله عليه وسلم دبتايا واي ربي رتي سيرتي سبيسيفيكاليت إيجيفناني سيدا حكم ربي رتي إيجيفت دنديتي ربي سنرتي إيجيفت وانتا إيفي أيوة ثلث قرآنات ولي والكتات أما نما قرتي قرآن جوزو قد أنكر إيفي نمني قلوا الله سورة الإخلاص قرأ ثواب خيزا والكتا جتشمو yaanni gartee gaawwan sanii wal qixa jechuudha. Ayyee quraanummaanu akka paartii sadiitti fuudhamee jira. Waa'een aqiidaa qophatti ila waa'een tooyidaan magartee gaa qophatti ramadamtee akkasumas waa'een jiruu fi jireenya maal kun hundinuu qophatti ramadamee maal yoo goone quraanni bakka sadi waa'ee akhiraati sammaasis qophatti yoo ramadne jira. Aya kana waggaa keenyee qul wallahu ahadiin quraanarraa bakka tokko sadaffaati qabatee jira ji'an ulamaa'onni gariin ammoo sawaabnummaanuu wal qixa kuni boonasii isa keessa kaa'ame agarsiisa. Rabbiin rahmata isaatiin jabeenya isaatiin ummata isaa kanaaf rahmata godhuudhaaf jecha suuruma takka irratti qayyee qixa gartee ganama suura juz'ii 10 qara'eetii waliin sawaaba keetti wal qixxeessuu danda'a jechaadha kun waan morminuun qabu. Suuratul Ikhlaasiin amma sulusa quraanaatii walii wal qixa jechaadha. yaadaanis ta'ee jechuudha akkasumas sawabaanis ta'ee wal qixaa jechuu dandeenya tan isaan irra wal dhaban san walitti fudhanne jechuudha. Bismillahir rahmanir rahim jannati qaraana qul jariyati ya ergamaa khiyya huwa jechuun sha'anii yookiin dubbii jechaadha. Huwaan amma gartee gaa huwa damiiru sha'aniin damiira sha'aniiti. Damiira sha'anii jechuun huwa damiiru alladhi yufassiru maa ba'dahu damiira wanti isa booda isa hiiku jechuudha. kun immoo damiirri sha'aniidha specific ta'uu garsiisa waan bakka jiru sanitti jechuun ismo qofa jechuun nutti argisiisa jaan huwa jechuun dubbii yoo keessa gabbuunee haasofne Allahu jechuun Allahni ahadun jechuun tokkuma qaroon qabu jechuun inni gitan qabu wanta isaan dorgomu takkallee hin qabu inni tokkuma jechaadha. Maal keessatti kallattuma hundaanuu tokkuma inni ilam hujii keessatti rabbiin akkasumas gartee isa gargaaruun qabu sifataa keessatti tokkuma Allahu ahadun sunimma suurummaan kun sababiin isin itti buute sababa maali ummata mushrikootaatiitu mee rabbii keessan wanta inni irraa tolfame nutti himiwi. Allahu akbar gaafiin isaanii gaafii ajaa'iba wanta gabbaran san isaan tarii yeroo garii dhagaarraa soqatan tarii yeroo garii timirarraa tolfatan yeroo garii maasi warqii irraa tolchan tarii yeroo garii gartee gaa dhoqqee adda addaa fa'aa tolchaniiti ija isiidhaa san warqii fa'aa keessa guuranii achi keessa bilik jette waan akkasii seenan malaayisaan taniifuu maal godharree hattuun nama seetu waan ta'eef akkas jaanan makmaaksu keessattuu bifuma ijuma isaaniitiin ila rabbii nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam isaanii waliin wal barsiisuuf dhufe saniiti gaafatu jiran amma isaan mee rabbiin tokko jetta rabbiin keessu warqii irraa tolfame moo fiddaa yookiin gartee gaama birrii irraa tolfame moo maalirraa tolfame inni ayranii irraa tolfame moo wanni inni irraa tolfame maali jechummaan kun kamijjaa maa uume kara rabbiitiin haaliqa jechaa isaatiitti waa uume jechaa wanta inni irraa uumame kamitti gaafatama yeroo kas ta'ee ka uumu kabiraa fi jechuu garsiisa jechaadha. Kaniifuu gaafiin sun inuman taatu kun imma namni kana gaafatuu fi gaangeen ilmoo meeqa qabdi jee namni gaafate tokkumaa wujaan hin ta'uu haram gaangeen amma fakkeenyaaf hin dhaltu ilmoon qabdu waan ta'eef wooman jirre gaafate jechuudha namni kun. Kaniifuu Allahu jechuun Allahani ahadun jechuun tokko inni waahidunii fi ahaduniin hiikni isaa garaagarummaa qaba jaan waahidiin amma
واسدير راتو يو جن من ديما أحدني نمو وانا كثير كيسان قالوا جان إني مالك أرون كبوان تيفي جيتان كبوان تيفي شريكان كبوان تيفي أحد جيشون توكيشوما إني قرتي وجيتا كيستيس موتما سا كيستيس صفتا كيستيس توكما يتشادا لقوساني سلامامتي إني توكيشوما قفايشوما الله يجون الله نسون الصمد يجون إيسا قرتي أممني هندينو غرسات تهاجمو جيشادا هندينو لالما إيسا تهاجما صمد يجون مالي مي إيسا وانتي هندينو تهاجمتو kan ammoo inni wantoota biraatti haajamne jechaadha if dandayaa ilama isa if dandayaa ta'e ka if dandayee ifiin dhaabbatu ka wantoonni biraatti isaan dhaabbatu jechaadha qayyuumu samaawaati wal ardi isa gartee gaasamii torbanii fi dachiidhaas qabee dhaabusan jechaadha hammaatis wanta gartee isa nyaachiftu sin haajamne ka waan gartee gaa isa obaaftutti sin haajamne walladhii yuti'imu walaa yuxaamu jechaadha inni isa nama nyaachisu kan hin nyaachifamne jechuu walumaa galattu hagartee mindaa namatti baasu mindaa immoo namarraa kan barbaanne sani samad jechuun ammala isa gartee gaajjabaa wantoonni hundinuu isaan jiraattu wantoonni hundinuu gara isaatti haajamtu jechaadha eeywa akkasi rabbi subhaanahu wa ta'ala shariikan qabu akkasuma hojii isaa keessattis tokko eeywa lamaa miti inni gitan qabu qaroon qabu akkasuma waliinis wantoonni hundinuu isatti haajamte jechaadha Allahumma antal ghaniyyu wa nahnu al-fuqaraa'u ilayka raga nuti hundinuu gara rabbiitti haajamna rabbiin ammoo gara keenyatti haajamu lam yalid jechuun inni maasiif hin dhalle walam yuulad jechuun lam yalidiin amma ilmoon qabu jechuudha walam yuulad jechuun hin dhalatamneef hin maasiise fuula duraas wanni kasii irratti naasa'umu isa إلا لم يلدين ملا لم أرف نفي وجزم وقلبني قلبني نما قرتي مدارئة أي فيوتشري غرف حسن سيتي تشيجي جيرتي جيتشو ميشيرتي تغرف فولا دررا غراو قرتي غاوان دربيتي تشيدي بفتيرا لم يلد جيتشو أما درة ilmoon godhanne fuula duraatiin godhatu jechuudha tumaa'uunaa jamu inni jechaadha walam yuulad jechuun hin dhalatamne haadhaa fi abbaatiin qabu jechuu walumaa galattu waan ajaa'ibaa immoo lam yalidii maa dura dabarse walam yuuladiitiitu silaamma hoggaanii silaaltilaamma akkaataa isteexiitiin isiitiitu dura egaa dhalatamuu san nafayya'uutiitu dura nam eega amma makhluuqni egaa eega dhalate booda ilmoo harkata jedhamee yaadama jechaadha abaluu kun ilmoo harkate ilmoon abbaa dura waan dhalatu kuma fedhellee ta'u laamma saniifuu lam yalid jedhee bakka ilmoodhaa kanarratti xiyyeeffannaa kennee kana maa dhabamsiisee hikmaa qaba jaan hikmaan rabbiin akkana godheef maali bakki namni baay'eetti dogoggoree jiru bakka ilmootana jechaadha ila rabbiin abbaa qabaa odoon ta'in yahudaa yoo fudhatte immoo uzeyrun ibnullah jetti silaa warri waa beeku isaani warri kitaabni ajaa'ibaa kana laalii fi haraam sirriitti dabaatu kennameef isaani kitaabni aqiidaan keessatti sirriitti argamtu kennameef isaani sanii waliin ammoo uzeyrun ibnullah jaan uzeyri ilma rabbiitii jaan rabbiin ammoo haadha abbaa qabaan jennimma isaaniis akkasuma maasii jara nasaaraatti yoo gamana dhufne ayye almasiihu ibnullah jaan ciisaan ilma rabbiiti jaan jechaadha akkasuma mushritoonni qureeshiidhaa isummaan dhamaatuun uummanni doofaan suni wanni isaan jaani almalaa'ikatu banaatullahi jaan jechaadha malaa'ikonni shamarran rabbiiti ja'anii ilmaan rabbii godhan jechuun walumaa galattu bakka tana bakki namni baay'ee itti dogoggore as waan ta'eef jecha bakki ilmoodhaa tun dura dabarfamtee abbaa qabaachuu fi haadha qabaachuu irraa nafayya'uu san dura irraa dhabamsiisuu dura bakki ilmoo tun tanaaf dura dhufte janiikuma walam yakun lahu jechuun rabbiifis inuman taane fuulduraatiin ta'u inuutti hunaa jamu rabbiin kufuwan jechuun hiriyaa jechaadha yookiin ammoo fakkaataa jechuu kufu yeroo jennummaa gita jechuu ka isaan waliin wal fakkaatu gargaaraa jechuumma shariika jennu sanigaa walam yakun lahu jechuun rabbiisin taane niisin ta'u fuula duraas kufuwan jechuun hiriyaa yookiin ammoo gartee gama fakkaataa jechaadha yee shabiihan walaa masiilan jechuu nadhiiran jechuu dandeenya dhaadhatti qaraane nadhiiran jechuun gita
ahadun jechuun wanti tokkolleen jechaadha namni tokkolleen jechuu miti kun wantummaan tokkolleenu jechumma wanti tokkolleen hoggaa jennu wantoota hunda akka jirutti waan uumama ta'e bakkuma tana keessa galchinee guututti na fayyaane jechaadha namni tokkollee yoo kajennu ta'e nama keessa jirre jechuu hoggaa san miti jinnis ta'e insis ta'e malaayikaas ta'e dhagaas ta'e mukaas ta'e wantoomnummaan uumaman kun tokkolleenu rabbiif gita inuman taane jechaadha saniifuu mala suuraan tun rabbi qulqulleessuu keessatti honga waan taateef jecha suuratul ikhlaas jedhamtee moggaafamte jechaadha